بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، يا أبوليوان كيا fuudhaa heeruma jechuun kuni kalimaa namuu yookaan jecha namuu odoo hin fuudhin yookaan hin heerumin akkaan isii haasawuu gammadu. Ka qalbiin isaa yoo waa'ee fuudhaa heerumaa dubbatan namaa bal'attu. Dubartiillee yoo waan heerumaa bira taa'anii dubbatan ni gammaddi. Dhiirtillee akkuma san waan fuudhaa yoo itti dubbatan ni gammada. Maaliif jennaaniin isatu ni'maa rabbii kennaati. Tola rabbiin kenna gabroota isaa irratti oole fuudhaa fi heerumni. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. أكن جل ربي قرآن كيست وأن تقتما ربي تنمك أجل شرا ربي دبرتي qaama keessan irraa isinii uumee akka qalbiin teessan das jettee itti gammaddee raahaa itti gootuuf jecha dubartii isinii uume jedha Rabbi. Ammallee jidduu keessan waan isin ittiin wal jaalattan sababaa isinii godhe ijoollee rahmatallee jidduu teessan kaahe abbaan manaatii fi haati manaa bahaa dhihaa walitti dhufanii obboleessa wajji dhalatan caalaa wal jaalatan. وهذه من آيات الله سبحانه وتعالى. حكمة ربي كنا الرأي كيو إني دكب وجين دكبدو، كيو إني فياد أبو وجين فياد أبدو، odoo abbaa isiyyuu taate kagartanii hagas waliin hin rakkanne. إن في ذلك الآيات لقوم يتفكرون. Kana keessa milikkatatu jira jedha Rabbiin kenna ummata aayaa Rabbii gad ilaalanii xiinxallaniif. Rukniin fuudhaa heerumaa obboleewwan kiyya jara lamaani, abbaa manaatii fi haadha manaati. Rukniin yookaan jal'aabni jara lamaan garagaraa walitti dhufan. Rabbiin kenna jidduu isaanii rahmata kaayee xuma'niinaa kaahee namni nama ambaa bira buluu bira galuu ka sodaatu gara garaa walitti dhufanii Rabbiin raahaa walitti goosisee qalbiin isaanii waliin gammaddee waliin milkooytee kuni gartanii tokkochummaa Rabbii irraayi. Yoo Rabbiin fedhe oduun tiyya ta'e danaa waa'ee gartanii mootummaa xiqqoodhaa irraa dubbadha. Mootummaa abbaa manaatii fi haadha manaa keessattuu mootummaa abbaa manaa irraa dubbadha. Rabbiin kenna Qur'aana keessatti dubbatee الرجال قوامون على النساء jedhe. Ma'anaan qawwaamuunaa kuni waa hedduutti fassaran culamaa'ni. Namichaan mana ofii kana milkeessuun, gammachiisuun, haadha manaa booharsuun, qalbii isii gartanii gammachiisuun mootummaa isaa keessatti najjahuudha. Namichaan haadha mana ofii hin gammachiifne, ka qalbii isii hin booharsine, ka isii hin jaalanne الرجال قوامون على النساء Rabbiin jedhu ir'inna qaba jechuu. Ma'anaan الرجال قوامون على النساء jechuu irra guddaan martabaa isaa ilmi namaa haadha mana ofiitii gahuudha. Haati mana isaa isa malee waan nama biraa irra waa barbaaduu dhabuudha. Yoo qawwaamuuna kana haadha mana isaa waan isiin barbaaddu ka godhuufii dhabu taate ma'anaan qawwaamuunaa kuni bakkan jiru jechuu kufee jira. Kana yaa obboleewwan kiyyaa wanni gartanii ilma namaa miidhee lafa jala nama dabarsu. Kanaaf Tiifamuu barbaachisaa waa'ee kanarratti. Hedduun abbaa manaa yeroo har'aa tana gartanii ni himata. Maal jedhee himata? Rabbiin keenya raahaa jedheetiin hin dubbate. Ayna sacaadatu warraaxatu nafsiyyaa jedha. Meetu raahaan hin fuudha jedhee fuudhe raahaan jedhan meetu takkumaa raahaan arganne an jedha. Gariin isaa ammoo maal jedha? Aboo ani adeemsuma warra kiyya kanaatu dadhabe. Qaata na cinqiti. Cinqaa isii dadhabe jedhee himata. Gariin isaa maal jedhee himata? Amma manaa baati. Amma ziyaaraa jettee gandarra deemti. Warra kiyya ziyaara jettee manaa yaati kanaan azaana goote meetu raahaan an argadhe jedhee himataa jira. Gariin isaa ammoo maal jedha? Waa hedduu narra barbaaddi waan an hin dandeenye. Masruufa gartanii natti baay'essiti. Ani warra kiyya kanaan gammaduu dadhabee meetu raahaan an isii fuudheef jedha. Gariin inumaa'uu maal jedha? Azaana goote ta'abana goote firaasha kiyyaan ooddi na diddi akkamitti gartanii raahaa jettanii dubbattan rakkoo akkanaa kana keessa jirraa jedhanii himataa jiran ilmoon dhiiraa. Inumaa'uu gariin maal jedha? Warra kiyya kayin bareeddi jedheetiniin dura fuudhe san meetu bareedumti isii yeroon isiin bareeduma ofii mul'iftu yeroo cidha ambaarra deemtuu fi yeroo magartanii ziyaaraa ganda ambaa deemtu qofa tottolfatti. Bareedumti gaafa awwalaa ani isii arge suni ijumaanuu hin agarre jedhee himataa jira. Inumaa'uu maal jedha gariin isaa? Naayyuu hin yaaddu. Inumaa'uu lubbuu isii keessa nagattee jirti. Maaluma rakkoon kiyya kun jedhee himataa jira. Bira taree inumaa gariin maal jedhaa iyyuu? Kalima magaariiyyuu irraa dhagayaa hin jiruu. Kalimaa xochee irraa dhagayaa hin jiruu. Hin dandeenye inumaa ofirraa gadi dhiisaa ni xalaaqaayyuu jedhee himataa jira. Ajaa'iba ajaa'iba. Ajaa'iba. Waan kana caalullee dhagahaa jirra. Waan kana caalullee argaa jirra. Inumaa'uu hedduun dhiiraa dubartii yookaan haadha manaa isaa komataa jira rakkoo kanaaf. Yaa obboleewwan kiyyaa har'a ani waan cimaatti na rakkiftanii waan hamaa irraa nu dubbadhu naan jettanii insha Allahu ta'ala gamana laalee dubbatuu irraa hafiinsi naan jiru jechuudhaan mawduuca kana filadhe erga gartanii fakkaree jedhee garuu yoo kitaaba rabbiitti deebi'e yoo hadiisa nabi Muhammad irraa isinii hime yoo gartanii fadaa'ila rasuulli rabbii qaban irraa isinii hime malee nan baasu jechuudhaan gara rasuula rabbiitti deebi'ee sunnaa rasuula rabbii irraa isiniif dubbadha insha Allahu ta'ala. Yoo dhiirti akkana jettee himattu dubartiilleen kana caalu jettee himataa jirti. Maal jetti? Ganama dalagaaf ofirraa lixa. Galgala wayita galu televiziyoon ofirraa laala. Yeroo gabaabaa malee ijaanuu argaan jirru jettee himataa jirti. Ta biroo ammoo maal jetti? Ajaa'iba! Inumaa'uu aayyaa abbaa ziyaaruu natti dhiisaa hin jiru. Isaanumaa dubbisuu natti dhiisaa hin jiru. Maalumaaf itti heerume jettee himataa jirti. Ta biroo maal jettee himataa jirti? Ijoollee rabbi isarraa baase tana achi laalaa hin jiru. Waan ijoolleen hajamtu inumaa'uu laalaa hin jiru ijaanuu rahmata isii hin qabu jedhaa jirti. Gariin maal jettee dubbatti? Na arrabsa, na rukuta, ijoollee tiyya duratti na arrabsaa adaba natti dhabaa jettee himataa jirti. Gariin inumaayyuu maal jetti ka kana caalu? Azaana godhe aara sijaaraatiin ganamaa galgala sijaarama aarsa salaata rabbii hin salaatu jimama qama'a shiishama dhugaa mana na balleesse ajaan azaana godhe maaluma taha jettee himataa jirti. Gariin inumaayyuu maal jetti? Homa xiqqoodhaaf. Homa xiqqoodhaaf na arrabsa, na abaara. Arrabni isaa duyda na kutee. Yoo waan xiqqoo isiillee an balleessu ni guddisaa ni afuufa. Maaluma abbaa kiyyaa ta'a. Akkana jettee himataa jirti. Ka kana caalu jira. Ganamaa galgala si xalaaqanaan jedha. Ganamaa galgala xalaaqaan gartanii na sodaachisa. Subhaanallah, yookaan ta biroo sirratti fuudhanaan jedha. Maaluma rakkoon kiyya jettee himataa jirti yaa obboleewwan kiyyaa dubartiin. Allahu akbar. Ka kana caalu maal jetti gariin? Akka fedhellee yoo an bareechisedhe, yoo akka fedhellee an tottolfadheetiin hin jedhe, kalima matakkatti yaaboo ati waa gaariidha ka jettu, ati waa bareeda ka jettu isarraa dhagayaa hin jiru. Subhaanallah. Maaluma abbaa kiyyaa tahaa jetti. Gariin inumaa galgala wayita galu televizoona jala taa'a. Qubumaa nuun qabu. Rahmata nuun godhu. Gariin inumaa naanuun mari'atu. Waanuma dalaguu naan hin mari'atu. Yoo xiqqoma isii ani ittiin mari'achuu barbaadu homa xiqqoof aaree dallanee achi bu'a. Mee dubbii kana nuu laalaa jedhaa jiran obboleewwan kiyya dubartiin. Haajaa tiyya. Ta manaatuu taatu. Ta dhuunfaa tiyyaatuu taatu. Yeroo gartanii ziyaaraadhaaf ofii mataa ofiitii gadi ba'u. Guyyama tokko gartanii mana gaarii nu fidee nyaata nu bitaa hin jiru waliin. Guyyama tokko gartee mana bareeda nu fidee shaayii waliin dhugaa hin jirru. Akka gaafa mana na kaahee na biraa gadi bahee jedhaa jirti. Yaa obboleewwan kiyya, kanarraa ka'uudhaan maal isiniin jechuu barbaade? Jiruun duniyaa, jiruun haadha manaatii fi abbaa manaatun yoo jaalalti jiraatte, yoo qalbii wal booharte malee yaa obboleewwan kiyya fuulduratti hin deemtu. Milkiin ka argamtuun yoo wal fahamani. Milkiin ka argamtuun yoo walirraa beekani. Namni khaxa'uun hin hafu yaa obboleewwan kiyya. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam maal jedhan? Kullu banii aadama khaxaa'un wa khayrul khaxaa'iina attawwaabuun. Cufti banii aadamuu ni dogoggoraa, warri gartanii caalaan warra dogoggoree irraa deebi'e jedhe yaa obboleewwan kiyya. Kanaaf ikhwatii fillaa, halkan edanaa tana inshaa Allah wanni ani isinii dubbadhu waa'ee gartanii dhiirrawwan alqawwaamuuna ala nisaa'i rabbiin kenna jedheetiin hin dubbate. Akkamitti gartanii haadha manaa wajjin jiraatan jechuu irraa isinii dubbadha. Erga dirqama narra keettan waan godhu hin qabu. Falaa budda lii minhu dubbatuun irraa naaf hin hafu. Kanaaf yaa obboleewwan kiyya, wajjin jireenyi haadha manaatii fi abbaa manaa fanniidha yookaan barumsa barbaachisa. Kanaaf hedduun gartanii ilmoo dhiiraa kuni rizqii fiduu ni dandaya. Olii gadi deemee kassabachuu ni dandaya. Laakiin ammoo haqa haadha abbaatii, haqa haadha manaatti yoo as deebi'u ni kufa jechuu. Hin danda'u, guuteetiniin hin danda'u. Keessatti gartanii dadhabbinna qaba. Kanaaf ikhwatii fillaa, inumaa'uu hedduun namaa maal jedha? Namuma haadha manaa isaa tana jibbee akka malee wajjin jiraachuuyyuu hin barbaannetuyyuu jira. Maaliif jennaan waliin jireenya hamaa isii wajjin jiraattuuf jecha. Hammeen agartanii akhlaaqa isiitiif jecha, yookaan haati manaa abbaa manaa wajjin jiraachuu hin dandeenye akhlaaqa isaa badaa ta'uu irraa. Inumaa garii yeroo garii amriin garamitti nama geessa? Garii namaattu maal jedhe beeytu? Laqad kuntu muhtaajan ilaa mawti zawjatii jedhe. Jaartiin tiyya tuni odoo narraa duute, odoo gartanii rabbi qabrii narraa kaahee jedheetiniin dubbata. Insha Allahu ta'ala ummanni keenna waan akkasii hin qabu. Yaa obboleewwan kiyya, sunnaa rasuula rabbii haa laallu. Akkamitti rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam mana ofii wajjin jiraatan? Akkamitti rasuulli rabbii dubartii ofii wajjin jiraatan? Namuuzaja ajaa'ibaattu jira ka rasuulli rabbii gartanii waliin jiraatan. Haasawa keessatti gartanii suuta wajjin haasawanii, dubbii keessatti rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam suuta wajjin dubbatanii, yeroo itti haasawan rasuulli maal jedhan? Aayishaa, yaa Aayishu jedhaniin. Yaa Aayishu maal jechuu beeytanii? Xiqqoo isii achi jallisan kalimaa Aishaa hin jenne yaa Aishu jedhan jechuu. Isinii galanatti fakkaata. Kanaaf ikhwatii fillaa hedduun namaa maal jedhee dubartii tanarraa dubbate beeytu? رأيت الهم في الدنيا كثيرا وأكثره يكون من النساء جده. هدون شر دنيا تنكيس جرتو دبرتي الرأي كجده دبتي جرا غرو نتي أكسن جنو odoo gartanii isin samii bu'ellee jette hin amanin ka jedhe jira insha Allah ummanni islaamaa san hin jedhu gariin inumaa'u maal jedhe inna nisaa shayaaxiinu khuliqna lanaa nahnu nacuudu billaahi min sharri shayaaxiini jedhe akkas hin jennu nuti maal jenna yaa obboleewwan aakhira namni islaamaa maal jedha maal jechuu qabna nuti wanni nuti jechuun nurra jiru إن النساء رياحين خلقنا لنا وكلنا يشتهي شم الرياحين جتشو برباكسة دبرتين قرتني وان غاري وان أرقاه كربين كينا نؤومي هندي نمات وان أرقاه لتو نجالة جتشو قبنا نتي كن منهج رسول ربي صلى الله عليه وسلم رسول صلى الله عليه وسلم ما يجد أن قرتني عائشة دان يا حميراء جدنين يا حميراء yaa adii jechuu yaa adii tiyya jechuu dhiifama naa godhaa kalimaa istikhdaama godhu durallee gartanii dhiifama naa godhaa jedhee isin gaafadhee jira waa hedduutu jira fuuldura kiyya yoo wanni isin hin waafaqne yaada keessanirraa goru narraa bahe sheekichi har'a maal dubbatanaan hin jedhinaa waanuma gartanii bultii teennaati insha Allah. Kanaaf yaa obboleewwan kiyya rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam rasuulli dubartii isaa wajjin yeroo jiraatan yaa Humayraa jedhaniin yaa adii tiyya jedhaniin subhaanallah maaliif beeytanii isii gartanii booharsuudhaafi akkaataa wajjin jiraatan tuyyu akkasi yoo rasuulli rabbi akkanatti Aayishaa ofii dubartii ofii akkanatti maqaa bareeda kanaan musaggar godhanii xiqqeessanii fakkeenyaaf yoo haadha manaa keessanii maqaan isii Naciimaa ka taatu taate yaa Nacuutiyya jettaniin fakkeenyaaf isiniin jedhe dhiifama naa godhu waliin yoo akkanatti wajjiin hin jiraatin akkamitti wajji jiraatarree rasuula rabbi irraa haa fudhannu kunoo yaa Humeyraa jedhaniin yaa Aaishu jedhaniin itti qajeelchanii yaa Aaishaa hin jenneeni yaa Aaishu Allahu akbar alhamdulillah diina akkanaa kana nu rabbiin keenya nu uume hadiisa gartanii imaamu Muslim baase keessatti hadiisa Aaishaa baarakallahu fiikum private illee natti hin barreessina jazakumullahu khayran hadiisa Aaishaa كتاب قرتني واي صوما كيستي ويتدبتا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي تيانيت ننجرا قريد برتي ساني كدنغة تيا الرسول حال صوم قبنين إيغا كان نيكول في دبرتين سني حديث عائشة كيستي مال تجرين مايو سبحان الله كلمة أجائبة دبة الرسول ربي صلى الله عليه وسلم maal jedhan akmalul mu'miniina iimaanan ahsanuhum khuluqan wa alxafuhum biahlihi jedhan caalaan iimaana nama guutuu qabu isinirraa ilma dhiiraa irraa nama haadha manaa isaa wajjiin akka gaarii haala gaarii wajji jiraate nama khuluqa gaariidhaan wajjiin jiraatu jedhan rasuuli sallallahu alaihi wasallam ahaadiis amma dubbadhe kanniin irraa maal fudhanna rasuuli rabbi akkamitti warra ofii wajjiin jiraatan akkamitti Aishaa wajjin jiraatan akkamitti Aishaa tabsiisan akkamitti Aishaa jaalatan rasuuli rabbi subhaanallah akkamitti Aishaa wajjin gartanii dhiyana nyaatan rasuuli rabbi sallallahu alaihi wasallam kanaaf yaa obboleewwan kiyya rasuuli rabbi hattaa kennaa nyaata nyaatan keessatti maal jedhan innaka mahma anfaqta min nafaqatin fa innahaa sadaqatun حتى اللقمة التي ترفعها إلى في امرأتك جدا حتى صدقان چالان أتي صدقتو. Ka irratti jazaa galfamtu hatta waan ol fuuteetiniin haadha mana keetii afaan keettuu ka isii caalu hin jiru jedhan. Fuutee nyaata afaan haadha mana keetii ati keettu caalaa sadaqaan ati sadaqattu hin jirtu jedhan. Hatta luqmaa agartanii luqmaan namni haadha mana ofii afaan kaahuuyyuu waan guddaadha jechuu yaa obboleewwan kiyya. Sadaqaa ajaa'ibaati. Qalbii isii kassabuu qofaa miti. Qalbii isii uf jaalachiisuu qofaa miti. Haadha mana ofii wajjin akka gaarii jiraachuudha. Sadaqaa gartanii irratti ajrii rabbi namaa deebi'u. Yoo gartanii waan nyaatan fuudhanii isii nyaachisan rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa ajrii irratti namaa kenna yaa obboleewwan kiyya. Kanaaf suuraa gartanii haadha manaa wajjin jiraatu irraa tokkoffaan gartanii dhiyana nyaachisuudha. Yoo dhiyana kana nyaachiftu mee hagam takka qalbiin isii booharti. Yeroo ati fuutee afaan isii keettu mee hagam takka qalbiin isii gammaddi yaa obboleewwan kiyya. Raahaa qalbii gooti jechuu. Kanaaf yaa obboleewwan kiyya ani wanni si gaafadhu mee wanni kun maaluma si dinqa maaluma si cinqame yoo ol fuutee dhiyaanuma waliin nyaattu kana afaan isii keette maal si rakkisame hagam takka sitti ulfaata. Ee wallaahi homa takka illee hin ulfaatu. Rasuula rabbiitti haa hidhamnu ikhwatii fillaa. Rasuula rabbii jala haa deemnu. Waan dalaynu keessatti sawaaba haa barbaannu. Haadha mana keennaa kalimaa gaarii wajjin haa haasoynu. Haa isii gammachiifnu. Haadha manaa wajjin jiraachuun obboleewwan kiyya fanniidha. Khaxaa isiin dalayde irra haa dabarruufi. Yoo isiin khaxaa wahii dalayde ijateen irraa gadi haa qabannu. Keessattuu khaxaa duniyaa yoo taate. Khaxaani duniyaa homaa keessa hin jiru. Yaa obboleessa kiyya jaalatama. Ati gartanii khaxaa haadha mana keetii irra taruudhaan rabbii keetirraa jazaa argatta. Maaliif jennaan ilmi namaa dogoggora hin dhabu. Caalaa warra dogoggoree warra gartanii rabbii ufiitti ta'ubate. Dubartiin tuni rasuulli rabbii tola itti oolaa jedhan. Maaliif isaan gartanii cinaacharraa uumamanii irra gartanii jallataan cinaachaa ka ol aanu isarraa uumamanii haala isii kana beeytuun akhlaaqa isii kana fudhattee wajjin jiraattee akka gaarii jiruu duniyaa tana wajjin dabarsuu qabda. Kanaaf yaa obboleewwan kiyya gaaf tokko rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam warra isaanii wajjin akhlaaqa gaariidhaan jiraachuu irraa Aisha radiyallahu ta'ala anhaa akkuma gartanii nuu haasoytu Ummu Salamaan gaaf tokko dhiyana wayii fiddee jedhan saafaatti qabattee fiddee rasuula rabbiitii fi sahaabaa isaa akka isaan nyaataniif. Eenyu namni dhiyana qabatee dhufe? Ummu Salamaadha. Ummu Salamaan dhiyana qabattee dhufnaan qoriitti baattee Aishaan dhagaa siidaa lafumaa ol fuutee maal dalayde? Subhaanallah huccuu marxifattee fiigaa dhufte siidaa lafumaa ol butteet. Allahu akbar. Saafaa Ummu Salamaan fidde kana lamatti addaan baaftee dhiyana keessaa alatti darbite. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Duuba rasuulli rabbii maal jedhan? Waa takkan dubbanne waliin jireenya rasuula rabbii mee ilaali. Waa takkan dubbanne saafaa fuudhanii dhiyana keessaa lafa bu'e kana fuudhanii dhiyana qorii Aishaa fuudhanii keessa kaayanii haati teessanni hinaaftee nyaadhaa jedhaniin. Balaan buufne rasuulli namarratti na salphiftaa jedhanii ka balaan hin qabne. Amma si xalaaqan jenneen rasuulli alayhi salaatu wassalaam dullaa gubbaan dhaabne maal jedhan nafsiyyaa Aishaa eeguudhaaf jecha bara haati teessanni hinaafte jedhanii kolfaa rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam nyaadhaa dhiyana kana jedhanii qorima Aishaa san fuudhanii Ummu Salamaadhaa kennan alayhi salaatu wassalaam. Mee laalaa akhlaaqa rasuula rabbii akkaataa rasuula rabbii itti insaafa qaban akkaataa rasuula rabbii itti obsa qaban mee laalaa akkaataa rasuula rabbii itti tasarrufa dandayan sallallahu alayhi wasallam akkaataa Aishaan itti iqnaa'a taatutti jechuu غارت أمكم جدنين هات تسمبراني هنافتي جدنين غارت أمكم جد الرسول ربي عليه الصلاة والسلام. قلبي عائشة جبسود أبو رافي أبولي وانكية قلبي عائشة جبسود أبو رافي أكنا جد الرسول ربي صلوات الله وسلامه عليه. كناف يا أبولي وانكية قرين نما خطأ متكو إسيو دليدي هاتي منا olka'eetiniin gartanii dullaan gubbaatti baya arrabaan gubbaatti baya namarratti na salphifte salphattuu jedhaan. Hin barbaachisu. Mee akhlaaqa rasuula rabbii haa laallu. Mee akhlaaqa rasuula rabbii haa laallu. Haxaa xiqqoo isiin dalayde gartanii afuufuu hin barbaachisu. Bokoysineetiin hin gartanii wasanaa baasuun hin barbaachisu ikhwatii fillaa. Kanaaf yaa obboleewwan kiyya mawqifa ajaa'ibaa irraa gaaf tokko Umar ibn al-Khattaab amiirul mu'miniin nam tokko gartanii jaartii isaa itti himatuu dhufee maal jedhaan mana jala taa'ee caqase. Yoo inni caqasu haati mana isaa itti qaayixi Umar ibn al-Khattaab kana. Duuba namichaan kun caqasee ofirraa of duuba garagalee deeme. Umar yeroo gadi bahu isa arge maal taate yaa namana jedheen. Yaa akhii mee caqasi yaa obboleessa kiyya. Mawqifa gartanii ummata kanaa mee caqasi yaa abbaa manaa. Mee caqasi gurra si haa buutu yoo gartee rabbiin ka rahmata sii godhu taate. Warra gartanii haqa haadha manaa laaffisoo. Warra haqa haadha manaa gartanii biyyee diboo. Warra gartanii haati mana keennaa haqa nurraa hin qabdu numatu haqa qaba jedheetiin qalbii isaa keessa yaa'oo mee laali waan gartanii ummanni gurguddaan kun dalagu. Duuba maaliif deebite yaa namana Umar jedhee gaafannaan yaa Umar awwala gartanii jaartii tiyyasitti himadha jedhee dhufe amma ammoo ta'etu sagalee sirratti ol fuuti saalfadhee ofirraa deebi'e anuma badii qaba aadaa jedhee ofirraa deebi'e jedheen. Umar maal jedheen dhageettee mee laal mawqifa isaa yaa namana jedheen bari isiin gartanii dhiyana naa gooti uffata kiyya naa miicci ilma kiyya harma naa hoosiftee naa guddifti kanaaf narratti waajiba jedheen an isii caqasu waan isiin naan jettu isiirraa qeebaluun arraballee yoo taate yoo isiin na arrabsite qaaqallee yoo taate yoo isiin natti qaayixee haasawa natti dhedheeratte sabbaruufiin narra jira jedheen. Kanaaf yaa obboleewwan kiyya obsuufii ni barbaachisa. Sabbaruufii nu barbaachisa haadha mana keennaa. Mawqifni kun mawqifa dheeraadha. Waa gartanii sa'a gabaabduu sanatti keessaa hin bahu ittuun seenne mawqifa kana ittuun seenne waan muhaadaraatiyyaaf qabadheetiin hin dhihaadhe erga gartanii irraa nu haasahi jettan ittuu hin dhiyaanne ufii sa'aatiin duubaanillee na cinqiteetiin hin jirti. Insha Allahu ta'aalaa bal'innaan asumatti amma isinii dhaabee ustaazni keenna Ibnul Qayyum yoo dhufan haa nuu seenanii guyyaalleen guyyaa yeroo tiyyaatii miti bal'innaan itti isinii deebi'ee itti isinii fufaa. Ammaan subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله.